warqee meetiin bitu waan qabnu siif laanna onor kabooddu galataarsa keenya si galateeffanna waaqayyo abbaa keenya baay'ee gocha keetiif baay'ee oolmaa keetiif warqee meetiin bitu waan qabnu siif laanna onor kabooddu galataarsa si galateeffanna waaqayyo abbaa keenya baay'ee gocha keetiif baay'ee oolmaa keetiif warqee meetiin bitu waan qabnu siif laanna onor kabooddu galataarsa keenya taate argineerra nu dhagaa gargaarsa kana booddee sitti mata daannu baasa hiyyummaa keessatti sagadu jaalatte sichis naannonis tolugumaan deebite taate argineerra nu dhagaa gargaarsa kana booddee sitti mata daannu baasa hiyyummaa keessatti sagadu jaalatte si galateeffanna waaqayyo abbaa keenya baay'ee gocha keetiif baay'ee oolmaa keetiif warqee meetiin bitu waan qabnu siif laanna onor kabooddu galataarsa si galateeffanna waaqayyo abbaa keenya baay'ee gocha keetiif baay'ee oolmaa keetiif warqee meetiin bitu waan qabnu siif laanna onor kabooddu galataarsa taate argineerra dhagaa gargaarsa kana booddee sitti mata daannu baasa hiyyummaa keessatti sagadu jaalatte sichis kaanonnis tolugumaan deebite taate argineerra dhagaa gargaarsa kana booddee sitti mata daannu baasa hiyyummaa keessatti sagadu jaalatte sichis kaanonnis tolugumaan deebite ati galateeffami yaa waaqayyo abbaa ati galateeffami yaa waaqayyo ilmaa ati galateeffami yaa hafuura qulqulluu ati galateeffami yaa waaqa hundumaan olii ati galateeffami ati galateeffami yaa waaqayyo abbaa ati galateeffami yaa waaqayyo ilmaa ati galateeffami yaa hafuura qulqulluu ati galateeffami yaa waaqa hundumaan olii ati galateeffami yaa waaqa hundumaan olii سجرف نسجدا فينا وكيوف عن اللادا نسجدا فينا وكيوف عن اللادا تسورا سجرف نسجدا ulfina waaqayyoof annalaadha inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan elshadaayidha inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan elshadaayidha teessora isa jiruuf nan sagada ulfina waaqayyoof annalaadha teessora isa jiruuf nan sagada ulfina waaqayyoof annalaadha inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan elshadaayidha inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan elshadaayidha inni guddaadha
inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan Shaddai danda'aadha maqaan isaa Samu'eel Waaqayyoodha El Shaddai danda'aadha maqaan isaa Samu'eel Waaqayyoodha inni mootiidha mootii nagaadha abbaa gaarii inni mootiidha mootii nagaadha abbaa gaariidha Yesuus naafi abbaa gaariidha Yesuus naafi abbaa gaariidha Yesuus naafi abbaa gaariidha inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan teessoorra isa jiruuf nan sagada ulfina Waaqayyoof nan laadha Sarasa jiruuf nan sagada ulfina Waaqayyoof nan laadha inni guddaadha inni jabaadha inni jijjiiramu inni baraan inni guddaadha inni jabaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan inni guddaadha inni mootiidha inni jijjiiramu inni baraan Shaddaiidha maal jennaree wanta kanaan hin sagannaa barabaraan maal jennaree sagannaa barabaraan maal jennaree sagannaa barabaraan maal jennaree sagannaa barabaraan maal jennaree sagannaa barabaraan maqaan waaqayyo keenyaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u sagalee waaqayyoo walii wajjiniin ilaallaa macaafa qulqulluu keenyaa hojii ergamootaa boqonnaa 17 lakkoofsa 1 hanga 9 isa jiru dubbisee kutaa sana irratti hundoofnee sagalee waaqayyoodhaa walii wajjiniin yerootti ilaallu ta'a. Mandaroota Amphiliyaa fi Opponiyootti darbanii gara mandara Tasalonqee iddoo mana sagadaa warra Yihuudootaa ture dhufanii akkuma amala isaas Phaawulos mana sagadaa sanatti ol lixee sanbata 3 dubbii macaafa qulqulluu isaaniin dudubbachaa ture. Achumaan dubbicha isaanii ibsaa Masihiin dhiphachuun warra du'an keessaas ka'uun isaaf hin ta'a akka ture macaaficha keessaa dhugaa itti baasee akkasumas Yesuus inni ani isaanitti labsu kun immoo Kiristoos Masiihicha hin jedhaan ture. Isaan keessaa kaan Giriikota warra Waaqayyoon sodaatan keessaa danuun dubartoonni beekamoon
mandara sanaa baay'een dubbii isaa fudhatanii Phaawulosiif Siilaasin duukaa goran. Yihudoonni garuu isa kana hinaafanii namoota hamoota hojii malee laban ofitti dabalanii waca kaasanii mandaricha guutummaatti raasanii Phaawulosiif Siilaasin tuuta jaraatti gadi baasuudhaaf mana namicha Yaasoon jedhamu cabsanii Phaawulosiif Siilaasin achi dhabnaan Yaasooniin amantoota keessaas kan gara yaa'ocha mandarichaa harkisanii jarreen kun lafa dhaqan hundumaatti biyya garagalchu. Amma immoo mandaraa keenya dhufanii Yaasooniin mana isaatti isaan simatee hundumti isaanii Yesuus kan jedhamu mootiin biraa jira jedhanii abboommii mootii warra Roomaa hin cabsuu jedhan. Waaqayyoo baroota keessatti namoota qaba waanta ta'eedhaaf hojiin ni hojjetu jira. Kutaa kana keessatti Phaawulos faan gara boqonnaa 16 achi deebitanii gaafa laaltan mandaraa Filiphisiyoos keessatti hidhaa rakkina akkamii keessa akka isaan turan, achi immoo lammii warra Roomaa ta'uun isaanii gaafa baran jarreen warri biyya bulchan sun sossobatanii akkamittiin akka biyyaa baasan, gaafa achi ba'an immoo gara biyya Tasalonqee lafa jedhamu dhaqanii wangeela hojii akkamiitiin akka isaan hojjetaa turan yeroo itti ilaallu ta'a. Mata dureenan torban lamaan kana walii wajjiniin akka ilaallu barbaadu wangeelaaf mata duree jedhudha. Amma addunyaa keessa jirru kana gaafa ilaallu namoonni kaayyoo garagaraa, fedhii garagaraa, akeeka gara biraa qabaatu. Isaafis du'u, isaaf aarsaa ta'u, isaaf wareegamu, isaaf waan barbaadan hundumaa godhu, waan barbaadan sana argachuudhaaf. Addunyaa keenya ammaa kana yeroo ilaallu haala addunyaan keenya keessa jiru yoo argitan rakkinni hawaasaa daangaa hin qabu. Hawaasummaan rakkoo baay'ee keessa jira. Rakkinni siyaasaa daangaa hin qabu. Rakkinni diinagdee daangaa hin qabu. Rakkinni hafuuraas akkuma kana baay'ateetu jira. Sadarkaa guddaadhaan muddama baay'ee keessa jirti addunyaan kun. Dhiphina baay'ee keessa, aaduu baay'ee keessa, rakkoo baay'ee keessa jiru. Gara uumamaatti yoo deebitan uumamni rakkina keessa jira, uumamni dhiphina keessa jira. Isa kaan abiddatu fixa, isa kaan bishaantu fixa, isa kaan lolaatu fixa, isa kaan hongeetu fixa, waan baay'ee keessa galaa'edha. Gara namaatti gaafa dhuftan naamusii jireenya namaa keessa jiru haala baay'eedhaan rakkoo keessa bu'aa jira. Waldaa kiristaanaa yeroo dhuftan ilaaltan waldaan kiristaanaa waa lama gidduutti dhiphataa jirti. Dhugaadhaaf soba gidduutti rakkataadha jirti. Sobis waldaa kiristaanaa irratti roorrisaa jira. Sagaleen sobaa, sagaleen jal'inaa. Waldaan kiristaanaa wangeela Kiristoos isa dhugaa ta'e ol fuutee akka isheen hin dubbanne itti roorrisaa, bifa adda addaatiin akka isheen caljettu gochaa jira. Waldaan kiristaanaa sobaaf dhugaa gidduutti rakkataa, akka dubartii ciniinsuun qabee ciniinsifataa miixataadha jirti. Wangeelli immoo humna barbaada. Wangeelli jajabina barbaada. Wangeelli of kennuu barbaada. Wangeelli aboodhaan hojjechuu barbaada. Kanaaf illuu sagalee Waaqayyoodhaa wangeelli warra dhageenye bira akka ga'uuf wangeelaaf jedhanii warri wangeelatti amanan wanti isaan gochuun isaan irra jiraatu jira. Phaawulos faan magaalaa Filiphisiyoositti hidhamanii mana hidhaa keessatti dhiigirra lola'ee mada'anii utuu faarsaa, utuu kadhataa, utuu wangeela lallabaa waan meeqa godhaa jiranii achiis ba'anii gara biyya gara Tasalonqee kana yeroo dhufan wangeelaaf jedhanii waan baay'ee godhaniiru. Wangeelaaf jedhanii waan baay'ee ta'aniiru. Wangeelaaf jedhanii immoo dhaamsa baay'ee dhaabmataniiru. Wangeelli keenya wangeela Kiristoos, wangeela Waaqayyoo, wangeela nagaa, wangeela fayyinaa,
wangeela birmadummaa, wangeela hurii nama baasu, wangeela waanjoo cabsu, wangeela hidhaa hiiku, wangeela dukkana ibsu, wangeela seenaa geeddaru, wangeela dhaloota badiisa jalaa oolchu wangeelaaf. Kanaaf wangeelli akka hufnaan fiigu, warri wangeela lallaban, warri wangeela tajaajilan hufna akka argatan, wangeelli akka saffisu, wangeelli akka hin danqamne, wangeelli akka hin dhaabanne, wangeelli ariitiidhaan nama bira akka ga'u wanti gochuun nurra jiraatu jira. Phaawulos kadhata baay'ee kadhate, dhaamsa baay'ee dhaammate keessaa na gargaaraa kan inni jedhe baay'ee muraasa. Waaldota isa gargaaranis kan inni maqaa dha'u waaldaa tokko laman caalan. Xalaa Phaawulos keessatti gaafa ilaaltan jiru Phaawulos na gargaaraa na wajjin dhaabadhaa kan inni jedhu waa'ee wangeelaatiif jedha. Kanaaf har'a nuyi addunyaa marfamte kana keessatti, addunyaa rakkoo keessa jirtu kana keessatti, hawaasummaa jeeqamaa, siyaasa jeeqamaa, diinagdee rakkataa, naamusa baay'ee gad bu'aa kana keessatti yeroo achi ilaallu, yeroo as ilaallu, yeroo gamas ilaallu, yeroo gamana ilaallu, wanti baay'een gaaffii keessa akkuma jiru, akkuma sila isinitti hime, rakkinni hawaasummaadhaa baay'ee ol ka'aa yeroo ta'e kanatti, rakkinni siyaasaa gar malee abdii kutachiisaa yeroo ta'e kana keessatti, rakkinni diinagdeedhaa baay'ee namni waan butu waan fuudhu waan wal dhaale kana keessatti, furmaati biyya lafaa, furmaati ijoollee Addaam wangeela. Kanaaf wangeelaaf maal goona? Inni tokkoffaa wangeelli akka ariifatu, wangeelli akka saffisu, wangeelli akka fiigu, wangeelli humnaan caakkaa kana ciree raatee daangaa cabsee waaqolii tolfamaa moo'ee akka darbuuf wangeelaaf akadhan, wangeelaaf akadhan. Phaawulos Tasalonqee lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti hidhattanii gaafa ilaaltan waa'ee Tasalonqee kana ilaalaa irra gatii ta'eedhaaf akka kana jedha. Kanarraa kan hafes obboloota nana dubbiin gooftaa dafee iddoo baay'ee ga'e isin biratti akka fudhatames ulfinaan akka fudhatamuuf nuuf kadhadhaa. Namoonni dubbii waaqayyoodhaa ulfinaan akka fudhatan, wangeelli akka kabaja argatu, wangeelli bakka qabaachuun isaaf qabe amma dhabeera. Waaldaan kiristiyaanaa wangeelaaf bakka laachuun isa irra jiraatu baay'ee laataan jirtu. Dhalooti kun wangeelatu hin ta'in ammayyummaatti baay'ee galagalaa jira. Phaawulos akka kana jedha. Kanarraa kan hafes obboloota nana dubbiin gooftaa dafee iddoo baay'ee ga'e akka isin biratti ulfinaan akka fudhatamus nuuf kadhadhaa. Dhalooti wangeela ulfinaan akka fudhatu, dhalooti wangeela akka kabaju, wangeelli akka ariifatu, wangeelli akka hin danqamne, siyaasi akka wangeela hin danqine, hawaasummaan akka wangeela hin danqine, diinagdeen iyyummaan gadadoon wangeela akka hin danqine, xuraa'ummaan akka wangeela hin danqine, ammayyummaan kun akka wangeela hin danqine, qaroominni akka wangeela hin danqine, wangeelli humnaan akka saffisuuf, wangeelli akka deemuuf, wangeelli immoo akka hin taanetti utuu hin ta'in ulfinaan, kabajaan, maqaa olaantummaa qabu sanaan akka fudhatamuuf kadhadhaa. Kanaafoo wangeelaaf kadhan. Addunyaa kanaan waamichan qaba. Afaan kanaan lallaba kana miidiyaa kana irraa warra dhageessan hundumaaf waamichan qaba. Waamicha atattamaa, waamicha ariitii. Wangeela Yesuusiif kadhadhaa. Wangeela gooftaatiif kadhadhaa. Wangeela fayyinaatiif kadhadhaa.
wangeela furii nama baasuuf kadhadhaa, wangeela hidhaa hiikuuf kadhadhaa, wangeela waanjoo cabsuuf kadhadhaa, wangeela seenaa geeddaruuf kadhadhaa, wangeela dhaloota oolchuuf kadhadhaa, wangeela sagalee misraachoo ta'eef kadhadhaa, hojii Yesuus fannoo irratti hojjeteef kadhadhaa. Wangeelli nama hiikaa. Wangeelaaf Roomee boqonnaa 15 lakkoofsa 30 irratti gaafa laaltan Phaawulos waan cimaa tokko dubbata. Boqonnaa 15 lakkoofsa 30 irratti gaafa laaltan Phaawulos waan cimaa dubbata. Iddoo sana irratti dhaqaa ilaalaa akka waan inni jedhu. Yaa obboloota ko, gooftaa keenya Yesuusiin jaalala hafuurri qulqulluun nuuf kenneenis isin anaa wajjin dhimmitanii Waaqayyoon akka anaaf kadhattan isinitti himadheedha. Akka nama rakkatee waan nyaatu dhabee waan uffatu dhabee manaa ba'ee hattuun karaa irratti saamtee geejjiba kaffalatee ittiin manatti galuu dhabee akka nama uffata ofirraa baasee wayyaasa karaa bukkee afatee kadhatuuttitu anaa wajjiniin wangeelaaf kadhadhaa. Wangeela kanaaf iyyaa, wangeela kanaaf boo'a, wangeela kanaaf Waaqayyoon duratti soomaa, wangeela kanaaf jilgeenfadhaa, wangeelaaf imimmaan dhangalaasaa, wangeela kanaaf wacaa, wangeela kanaaf kadhadhaa. Mee ilaalaa irra deebi'aati. Yaa obboloota ko, gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin jaalala hafuurri qulqulluun nuuf kenneenis isin anaa wajjin dhimmitanii Waaqayyoon akka kadhattan, akka anaaf kadhattan isinitti himadha. Akka mana gaarii qabadhu naa kadhadhaa miti kan inni jedhu. Akka waan hin barbaade biyya hin barbaade dhaqu naa kadhadhaa miti kan inni jedhu. Akkan wangeela dubbadhu, akka wangeelli warra biran geenye biraan ga'u. Yaa warra Roomaa wangeelli sin bira ga'e gama sana akka ce'uuf. Yaa warra Tasalonqee wangeelli sin bira ga'e gama sana akka ga'uuf. Yaa warra Galaatiyaa wangeelli sin bira ga'e gama sana akka ga'uuf. Yaa warra Filiphisiyoos wangeelli sin bira ga'e akka gama sana ga'uuf. Yaa warra Qolaasiis wangeelli sin bira ga'e darbee akka deemuuf, ulfina akka argatuuf, maqaa akka qabuuf, namoota akka geeddaruuf kadhadhaa'edha. Waamichaan qabar geggeessitoota waaldaa kiristaanaa, faarfattooti, amantoonni, luboonni, lallabdoonni, barsiisonni, raajonni, ergamoonni, warri lammata dhalanne eessa jiraannu eessa? Wangeelaaf kadhannu. Wangeelli waan baay'een danqamaa jira. Amantaa garaagaraatiin danqamaa jira. Wangeelli garuu sagalee misraachooti. Yesuus du'eera jedha. Yesuus du'aa ka'eera jedha. Yesuus lammata dhufa jedha. Yesuus fayyisaadha jedha. Wangeelaaf kadhadha. Wangeelaaf kadhanna. Kadhata akkasumaan miti kan wangeelaaf barbaachisu. Kadhata cimaa, kadhata hamaa, kadhata jabaa, kadhata humna hafuura qulqulluutiin ta'e. Kadhata hafuura qulqulluudhaan guutamuudhaan ta'e. Kadhata walitti fufiinsa qabu. Kadhata hojii gurguddaa hojjetu. Phaawulos Efesoon boqonnaa 6 irratti gaafa laaltan waa'ee wangeelaaf kadhatan waan ciccimaa kaasee dubbata. Lakkoofsa 10 amma 20tti ilaaluu dandeessu. Angiruu lakkoofsa 20 irra jiru duwwaan dubbisuu barbaada. Lakkoofsa 10 amma 20tti ilaalaasin. Efesoon boqonnaa 6. Giruu lakkoofsa 20 irratti akka jedha. Akka dubbachuun anaaf ta'utti ija jabinaan akkan dubbadhuuf anaaf kadhadhaa. An funyoo sibiilaatiin lafa ni dhamettiyyuu wangeela isaa lallabuudhaaf Kiristoosiif afaan ta'ee ergameen jireedha. Eenyuudhaaf? Kiristoosiif afaan ta'e. Har'a namni maaliif afaan ta'aa jira? Raajonni maaliif afaan ta'aa jirtu? Luboonni maaliif afaan ta'aa irra? Lallabooti wangeelaa eenyuuf afaan ta'aa irra? Eejensii eenyuu ta'aa irra? Phaawulos akka kana jedha. An lafan deeme hundumaatti finyoo sibiilaatiin hidhamee yoon jiraadheyyuu
lafan dhaqe hundumaatti Iyesuus Kiristoosiif wangeela isaatiif afaan ta'een jira. Isa kana immoo ija jabinaan akkan dubbadhu, finyoo sibiilaatiin hidhamee utuu hin jiruyyuu ija jabinaan akkan dubbadhu, reebamaa utuu hin jiru ija jabinaan akkan dubbadhu, beela'aa utuu hin jiru ija jabinaan akkan dubbadhu, jibbamaa utuu hin jiru ija jabinaan akkan dubbadhu. Wangeelli wangeela sodaa miti. Wangeelli keenya wangeela gootummaati. Wangeelli keenya wangeela raajonni ergamoonni gorra'amanii darbanidha. Ana wajjin dubbii kana ilaalaa, wangeelaaf kadhadha. Warra wangeela lallabaniif kadhadha. Warra wangeela baaniif kadhadha. Warra wangeela babal'isaniif kadhadha. Waldaa wangeela hojjettuuf kadhadha. Waldaa kiristaanaatiif ergaan qaba. Phaawulos finyoo sibiilaatiin hidhamanii jiru afaan Kiristoos ta'uu filatanii, yaa waldaa Waaqayyoo addunyaa kanarra jirtu, maqaa Yesuusiin afaan Kiristoos ta'i. Isa kana akka dubbachuun anaaf ta'utti ija jabinaan akkan dubbadhuuf anaaf kadhadha. An finyoo sibiilaatiin illee lafanii hidhamettiyyuu wangeela isaa lallabuudhaaf Kiristoosiif afaan ta'ee ergameera. Waldaan Kiristoosiif afaan taatu, raajonni Kiristoosiif afaan ta'an, luboonni Kiristoosiif afaan ta'an, faarfattoonni Kiristoosiif afaan ta'an, maanguddoonni waldaa, dargaggoonni, shamarranni Kiristoosiif afaan ta'an. Kanaaf Phaawulos kana kadhata. Qorontos 2:1-11 gaafa ilaaltan, isin waa'ee keenyaaf kadhadhaa'edha. Waa'ee keenyaaf boo'aa'edha. Ergamaan Phaawulos. Qolaasiis 4:2 gaafa ilaaltan, kadhata duwwaa immoo miti. Dammaqaa kadhadhaa'edha. Waa'ee keenya, waa'ee warra wangeelaa. Waa'ee wangeelaatiif kan wangeelaaf dammaqaa kadhadha. Dhama'aatii kadhadha. Saamaanni bu'aan kana godhe kadhata. Lafa kadhati jirutti maaltu ta'a? Bu'aan kadhataa maanni goofattanii warra wangeela fudhatanii ba'an harka isaaniitti Waaqayyo dinqii godha. Mana hidhaatti dinqii godha. Waldaan asii gaafa kadhattu warra wangeela fudhatanii ba'an ala kanaa Waaqayyo isaanii wajjiniin dinqii godha. Lafa gabaatti dinqii godha. Lafa baas isteeshaniitti dinqii godha. Lafa iddoo adda addaatti Waaqayyo dinqii godha. Warra fayyan isaan irratti daddabala. Tokkummaa hafuuraa qabu. Furmaati tokkummaa hafuuraa kadhachuudha. Jabaachuudha, dhama'uudha. Maaliif yoo jettan lafa kadhati jiru hafuurri qulqulluu jira. Lafa hafuurri qulqulluun hojjetutti immoo lapheen namaa inni immoo akka moofa'uu ta'e inni gadi bu'e hin haaraa. Jaalalatu jira lafa kadhati jiru. Lafa hafuurri qulqulluun jiru nagaatu jira. Isa kan akka goonu Waaqayyo nu haa gargaaru. Mataa keenya gadi qabnee Waaqayyoon kadhanna. Jarri kun nama hundumaa duratti surraa qabu turan. Simboo qabu turan. Waaqayyo abbaa keenya, Waaqayyo uumaa keenya, Waaqayyo fayyisaa keenya, waa'ee wangeelaaf akka kadhannu nu gargaari. Waa'ee wangeelaaf irribaa nu dammasi. Waa'ee wangeelaaf akka soomnu akka sagannu nu gargaari. Waa'ee wangeelaaf dammaqnee akka kadhannu. Wangeelli biyya keenya keessatti akka saffisu akka fiigu. Wangeelli Afrikaa keessatti akka saffisu akka ariifatu. Wangeelli Eeshiyaa keessatti, wangeelli ba'a giddu galaa keessatti, wangeelli Laatiinii keessatti, wangeelli gara biyya dhiyaatti, wangeelli warra adii warra gurraacha gidduutti hufnaan akka hojjetu, dinqiin akka ta'u, milikkiti akka ta'u, wangeelli akka fayyisu, wangeelaaf akka kadhannu nu gargaari. Maaloo gara hubannaatti nu fidi. Warra wangeelaaf bo'an, waldaa warra wangeelaaf ba'anii boossu nu taasisi. Galanni siif haa ta'u. Maqaa Yesuus jette.